naftanyan, arra, abbaa keenya, ija teenya, qalbii teenya, onnee teenya, sammuu teenya, mataa keenya, nuttufte, isaan Joan, Oromoo, miliyoona, shantam, ta'uu, ni irraanfatanii, nuti, mootummaa, Ashaablee, Minilik, sirna, dabree, nurratti, hin deebisu. Yaa biyyi, ni irraanfatte, kaleessa, sirna, Minilik keessa, ayyoolii, haadholii, teenya, harma, irraa muranii, harka, irraa muranii, osoo lubbuun jiranii, boolla takkatti darbanii kan guban ni irraanfanne, arra ati masaraa mootummaa kan Joan si galche keessa teessee Minilik Haile Sillaasee nurratti dhaadatta nuti Oromoon keessaa bu'u. Abbaa keenya waan ta'eef obsuu hin dandeenyu. Jaanaftanya Erololse Esadeeta Arrelolse Esadeeta Jaanaftanya Yaashabe Erololse Esasenta Erololse Esasenta Jawar Tuite Esadeeta Jawar Tuite Esadeeta Jaanaftanya Naftanyan sirna Minilik namni beene ni jira siidaa calaqoo namni beene ni jira aannolee arsii namni beene ni jira Minilik akkas nu godhe osoo dhageenyuu osoo lubbuun jirru nu awwaaluu ture arra Joan sirna san dibide saniif naftanyaan ija itti baaste saniif naftanyaan ija itti baaste qeerroon amboo eda sa'aa sagalirra kaatee miilaan karaa Finfinnee deemaa jirti. Qeerroon argee eda sa'aa sagalitti asii gaggeessine miilaan karaa Finfinnee deemaa jirti. Duuba kana abiyyiin qeerroon abbaa qabdi nuti biyya bulchu nuti biyya bulchuu qaba jee nuti dhaadate qeerroon akka abbaa qabdu hin deemu mee himnuufi inni inni akka ta'e siifin hima Joan Mohammadi Joan kadabtatee dhufe biyya tana ummata Oromoo tokko gaafa biyyaa ta'e Joan barnootaan ta'e gaafa ummata Oromootiin dubbate paasawoora keenya nu haaromsaa innaan moyyaalee jala hambisa. Paasawoora siin kan inni mootummaan sana akka badise haa godhu jedhanii. Joan dirqameeti osoo baqattummaarra jiru
pasaportii Ameerikaa fudhatee lammii achi deemuufi. Sanarraa biyyiin pasaportii lama ta'anii Jawaar taa'ee jeeti Jawaar tuttuqee. Jawaararra fageerroo asii ga'e kana. Jawaararra fageerroo Oromiyaa jaari. Jawaar Jawaar dhiyaatu irraadhaafi. Jawaar hayyuudha. Jawaar hayyuudha. Jawaar hayyuudha. Jawaar beekaadha. Jawaar hayyuudha. Jawaar beekaadha. Asiin nu ga'e. Of nu barsiise. Oromoo if barsiise. Oromoo tokko godhe. Maal balleesse? Har'a Ashaagireen jaartiin naftanyaa Abiyyiin Jawaar doorsisuuf yaada. Jawaar bara qabsoon hammaatte gaafas gaafa obboleeyyan keenya qeerroo 5,000 bakka takkatti awwaallee qeerroo 4,000 kan harkaa miila dhabe galfanne gaafasii bara Jawaar Oromoo biyya jeeqa dubbate Jawaar bar gaafas lubbuusaa kande umriin biyya hamma booda saniin jiraadhu ta'e Oromooti jee abbaan kanneen jedhi beektani Jawaari Abiyyiin Abiyyiin raanfatte isinoo obbideen gaafa ummanni Oromoo isinitti fonkole Jawaar jara quuqama Oromoo qabaniitu keessa jira oyaa jee lafan nu qabee isinirraa dhoofe nuti isaan jennee ODP dhiisne malee nuti qeerroon ODP harkattuu hin qaqqabannu. ODP naftanyaa abdate Jawaaroo Oromoo abdate qeerroo abdate arree abdate naftanyaa hin abdatu qeerroon naftanyaa hin sodaatu arra naftanyaan dhiira taatu gabbaatee haa dubbattu qeerroon waa hedduu namaaf obsa qeerroon gaafaati masaraa seentee Hayila Sillaasee Minilik naftanyaa murratti dhaadatte obsine obsa qabna Oromoon obsa guddatti Oromoon waan akka qofaan hin obsitu.